Ulamuma teenya taanii warra jimaan haraamii ju'u jira jaan. Gana buqqisuu jiraattan. Gaafa duree khawaarijaa ja'amii numa keeysaahu warra ji'uu jiraa jaan. Wanni akkas jaaniif waa lamarraa takkuma taati. Yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuunis ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu. Namni waa haaraam godhu huwa Allah. Namni waa halaal godhu huwa Allah. Yogguusi ulamaan Yaman akka jetteen warri akka Shawkaanii faan jimaa kana.